Ashama harka fuunee akka mooltan jecha kun tamsaasa kallattiin kan isin dabru Ayinagee Miidiyaarraa oduu ijoon amma jalqaba. Odeessa keenya guyyaa har'aatiin odeessa biyya keessarraa kan kaanu yoo ta'u, naannoo Amaaraatti hidhattoonni fannoo hedduun harka kennachuun raayyaan ittisa biyyaa beeksise. Itti dabaluudhaan hooggantoonni fi miseensonni fannoodhaa misooma koriidarii Finfinnee daawwachuun waliigaltee akkamii mootummaa waliin akka qabanis kan eeramu ta'a. Odeessa biyya alatti yeroo dabarru humni waraana Ameerikaa guddaan gara Iraanitti qajeeluun dhagayame. Walitti mufannaa fi waligarreeffannaa mootummaa Ameerikaatii fi Iraan akkuma cimetti kan jiru humni waraanaa guddaan Ameerikaadhaa gara Iraan qajeeluun dhagayame. Miidiyaan hawaasaa TikTokiin gahee isaa deeggartoota Tiraampiif qoodusaatiin cufamuu irraa baraarameera. Maastar pilaaniin haaraa Gazzaa deebisanii ijaaruu qophaa'es kan ifoomes ta'eera. Oduma biraatiin dubbiin Tiraamp loltoota UK ilaalchisee dubbatee UK baay'ees dheekkamsiiseera. Faransaay doonii boba'aa Raashiyaa qabachuus beeksifte. Murtee mootummaan Ameerikaa Tiraamp hordofee Ameerikaan ifatti dhaabbata fayyaa addunyaa keessaa baaste. Kun cuunfaa oduu guyyaa har'aatiin Ayinagee Miidiyaa wajjin turtii gaarii. Hidhattoonni fannoo naannoo Amaaraa kibba Gondar keessa socho'aa turan hedduun harka kennachuu isaanii raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa beeksise. Hidhattoonni fannoo kibba Gondar aanaa Gaayinat keessa socho'aa turan hidhannoo isaanii waliin karaa nagaan raayyaa ittisatti harka kennatan jechuun fuula miidiyaa hawaasaa isaa gubbatti ibse. Hidhattoonni kunniin karaa nagaan akka galaniif waamicha godhameef fudhachuudhaan meeshaa waraanaa hidhatan guutuu waliin raayyaa ittisa naannicha jirutti harka kennachuun kan ibsame. Hidhattoonni waamicha godhameef fudhataniin karaa nagaan galan ajajaa kutaa waraanaa kurnaffaa kan ta'an Leetinaal Kooneleel Asaggaa Akaalaa fi qondaalonni mootummaa fi abbootiin amantaa bahanii simachuuf ibsi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa fuula miidiyaa hawaasaa isaatiin ifa godhe. Gaggeessitoonni fi miseensonni dhaabbata fannoo uummata Amaaraa magaalaa Finfinneetti hojiilee misoomaa hojjetamaa jiran daawwatan. Marii mootummaa naannoo Amaaraa fi miseensonni dhaabbata fannoo uummata Amaaraa gidduutti gaggeeffamaa ture xumurame dhiyootti waliigalteen mallattaa'uu gabaasni EFBS ni eera. Waliigalteen kun qaamolee lamaan gidduutti kaleessas mallattaa'eera. Miseensonni fannoo kunniin magaalaa Finfinnee keessa naanna'uun misooma hojjetamaa jirus daawwataniiru. Muuziyeemii Adaawaa, misooma koriidarii magaalichaa, misooma laggeen qarqaraa fi kanneen biroos daawwatamuun isaanii ni yaadatama. Gama odeessa biyya alatti yeroo dabarru pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp humna waraanaa guddaa gara Iraanitti socho'aa jiraachuun ibsame. Tiraamp xiyyaara isaanii walga'ii Daavoos Siwiizerlaanditti gaggeeffamerraa deebi'ee jirutti gaazexeessotaaf ibsa kennaniin dooniiwwan waraana Ameerikaa dabalatee garagaloo galaana Peershiyaatti qajeeluu himan. Humni guddaan gara Iraanitti socho'aa jira. Wanti tokkolleen akka ta'u hin barbaadu. Baay'ee itti dhiheenyaan hordofaa jirras jedha. Humni guddaan baay'inaan sochitti socho'ee itti fayyadamuu dhiisuus mala. Mee ni ilaalla jechuun dubbatan obbo Tiraamp. Pirezidaantiin Ameerikaa kun waa'ee doonii waraana guddaa garagaloo galaana Peershiyaatti imalan kana yeroo dubbatan humna kana bobbaasuun kun ofirraa ittisuuf kan yaadame ta'us dubbatan. Qondaaltonni Ameerikaa maqaan isaanii akka hin dhaamne barbaadan akka Reuters himanitti dooniin xiyyaara fe'umsa USA Abraaham Lincoln dooniiwwan misaa'ilaan qajeelfaman qaban hedduu waliin ta'uun guyyoota dhufan keessatti baha giddugaleessaas ni gaha jedhamee eegama.
Qondaalli tokko akka jedhanitti Pentaagoon sirna ittisa qilleensaa dabalata naannichatti bobbaasuun loltoota Ameerikaa fi dhaabbilee Iraan haleellaa irratti raawwachuu maltu irra eeguuf kan gargaarus ta'us eeran. Dubbiin mootummaan Tiraamp waraana Afgaanistaanii fi gumaacha UK ilaalchisuun dubbatan dheekkamsa kaase. Dubbiin Tiraamp naatoo ilaalchisee kenne UK dheekkamsiise. Tiraamp yeroo waraana Afgaanistaan osuma deeggaraa naatoo barbaanneerra taheeyyuu hin jiran ture jechuun namoota siyaasaa UK dheekkamsiise. Loltoota muraasa gara Afgaanistaan ergineera jedha. Deemaniiru garuu xiqqoo duubatti hafanii ture. Adda waraanarraa hin turres jedha. Ministeerri fayyaa fi hawaasummaa UK Stefan Kinnock waan nama gaddisiisuu fi dogongoras jedhan. Dursaan paartii koongarastii KV Badanoch dubbii gatii hin qabnes jedhan. UK'n akka miseensa naatoo tokkotti biyyoota kaan waliin waraana Afgaanistaan keessatti Ameerikaan baanetti dabalamuun lolaniirus jedha. UK'n waraana kana keessatti loltoota 457 dhabdeetti. Kun haleellaa guyyaa 9 booda waraanas tureedhas jedhan. Gaggeessitoonnii fi miseensitoonni dhaabbatichaas waan kanas mormurratti argamu. Odeessa biraatiin Tiraamp waraanni gara Iraan qajeeluu dubbatu hordofee gatiin boba'aa addunyaa akka malee ol ka'uun dhagahame. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraanni Ameerikaa gara Iraanitti socho'uu ibsuu hordofee yaaddoo tankaarfii waraana baha giddu galeessaa keessatti eegaluu danda'a sodaa jedhuun gatiin boba'aa akkas ol ka'uunis dhagahame. Dubbii pirezidaantichaa hordofee gatiin boba'aa gabaa idila addunyaa irratti daballiin muraasni mul'ataa jira. Gatiin boba'aa tibbana gadi bu'ee kan ture yoo ta'u ganama har'aa irraa eegalee gabaan boba'aa idila addunyaa irratti naannoo 200 ol ka'eeras jedhan. Gatiin boba'aa barmeela tokkoof $64.49 gaheera. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp halkan edaa xiyyaara isaanii walgahii Daavos Switzerlaanditti gaggeeffame irraa wayita deebi'anii jiranitti waraanni Ameerikaa gara Iraan deemaa akka jiru kan ibsan boodas gatiin boba'aa ol ka'uun dhaga'ame. Miidiyaan addunyaa irratti yeroo ammaa fudhatama guddaa qabu TikTok Ameerikaanotaaf gahee gabaa qoodee hariiroo tolfachuun dhorkaa Ameerikaa keessatti akka hin hojjanne Tiraamp irra kaa'uuf ture jala ooluu danda'eeras jedhama. TikTok qooda ganaa yookaan seerri Ameerikaanotaaf qoodu himannaa chaayinotaan qabameeras jedhu ofirra hambisuus danda'eera. Abbootiin qabeenyaa gahee guddaa qaban pirezidaantii Doonaald Tiraamp waliin hariiroo warra qaban ta'uu isaanis himameera. Isaan keessaa tokko michuu Tiraamp yeroo dheeraaf paartii Riippaabilikaanotaaf deeggarsa maallaqa guddaa gochuun kan beekamu Raalii Ilisaan keessatti argama. Kaampaaniin teknooloojii Elisaan Orkaalii jedhamu gahee TikTok keessa 15% kan qabu yoo ta'u Orkaaliin TikTok akka caalaa milkaa'uuf algooriizmii qopheesseef jedha. Kaampaaniin Chaayinaa Baayidantans 19.9 gahee qabaata jedhameera. Yaadni TikTokiif dhiyeessee fudhatama yoo hin argatin Ameerikaa keessatti akka dhoorku akeekkachiisaa kan ture pirezidaantiin Doonaald Tiraamp waliigaltee ammaa irra gahame kanatti gammadaa akka ta'es ibsameera. Jijjiirama abbummaa TikTok Ameerikaan taasifameen fayyadamtoonni appilikeeshinii kanaan dura qabiyyee idil addunyaa daawwachaa turan argachuu dhabuu akka hin danda'amne himamaa jira. Fayyadamtoonni baay'eenis waliigalticha irratti gaafii keessa jiru kaasaas jiru.
Oduu biraatiin Faransaay doonii bobaa Raashiyaa qabachuu beeksifte. Faransaay doonii bobaa Raashiyaa qoqqobbii irra kaa'ame cabsuun deemaa turte galaana Meeditiraaniyaanii irratti qabuu beeksifte. Pireezidaantiin Faransaay Imaanuweel Maakroon akka dubbatanitti dooniin Ziigrinch jedhamtu bobaa feetu alaabaa sobaa socho'aa kan turte yoo ta'u, qoqqobbiin sadarkaa idila addunyaatti kan irra kaa'amedhas jedhan. Humni galaana Faransaay michoota isaa warra akka Yuunaayitid Kingdom waliin ta'uun osoo dooniin kun Ispeenii fi Morookoo gidduu socho'aa jirtus to'atameera. Imbaasiin Raashiyaa Paaris jiru dooniin kun to'atamuu ishee odeeffannoo akka isa hin geenye beeksiseera. Dooniiwwan boba'aa fe'an moggaasni Shaawdoo Fileet jedhamu kennameef qoqqobbii biyyoonni lixaa Raashiyaa irra kaa'an jalaa miliquuf warra socho'anidhas jedhame. Dooniiwwan kunniin abbummaan isaanii osoo ifa hin ta'in bobaa deddeebisuus jedhameera. Kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati. Aynagee miidiyaa sabiskiraayib laayik godhuudhaan jajjabeessan.